Yaa'uu kaate garii. Laa ilaaha illa hin argine maa nama hedduu asii nyaata nyaatarra ta'a bar. Allahu akbar aga jedha. Laa ilaaha maa Osoo du'e Laa osoo ilaaha du'e illa maa. osoo du'e shari'aa keessatti osoo du'e Gariin banna bara ajjeese. seewwan gariin gariin bar salaanni taraawiyaa dhaabata lamaanuma dhaabata bara sanuu imaama arrabsa. Aboo sheekotiin maa nu dhaabde laa ilaaha akkana luka ol fudhata. Quufee eessa dhaabata? Mee eessa dhaabata lameetii quufee quufee garaan ga'e. Luka kaan ol fuudhu kaan gad deebisa. Maan nu kuttee jedhe lama salaatee bar. Sheekotiin nu goote jedhe nu kuttee abboo. Wallaahi nu kuttee jedhe maal kun salaata ta'e jedhe dhaabata ta'e kun. Maal abboo gabaabsee hin salaatu nuun hin salaatu. Kokkeen ga'e eessaan salaata kokkeen ga'e. Eessaan saffaa keessa dhaabata bar lamaa bar wanni inni akkasii godhatu imaamallee arrabsa. Laa shorbaa takkitti gizee lama girii gootee achi hin fiidu. Maal jettan amma isin kana mee amma maaluma jettanii jedha baraan amma maal jettan amma kana waan naa gatee tirfii fiigu waan naa gatee tirfii fiigu. Sanuu lama salaatee imaama arrabsa. Taraawiya lama dhaabatee sheekotiin abbootan jire nu fidan tana eessaa nu fidan jee warra taraawiya salaachise eessaa dhufte tunniin jedhe. Lama salaatee arrabsaa bara. Kana kana fa'aatu jira. Kanaaf obboloowwan kiyya ta'uu hin qabu. Shahriin Ramadaan sirra dhuftee jirti sitti gaaddiseessaa jirti ammallee. Shahriin jiini ji'a jabaa. Ji'a bar shayxaanni abboo hidhamuu bar beektaa silaati. Ji'a jannanni barriin jannataa banamtee kun cufamuu bar beektaati. Ji'a bar abboo fi haa yufraqu kullu amrin hakiim. Ji'a bar abbootiin hin dalagaan ta'e ol tattu abboo. Ji'a abboo duutillee si keessa murtooytu bar abboo. Ji'a hiyyummaanillee sitti dabartuu bar abboo. Ji'a ammallee ittiin ebalu duroome jechuun sitti dabartuu bar fi haa yufraqu kullu amrin hakiim. Sila ji'a malaayikaan ammallee ittiin hin gadi duudduu barate abboo. Leeylatul qadri keessa jira bar abboo. Sila beeytaati kan abboo. Yaa taqdiira qadara taqdiirri saditti qoodama taqdiirri sanawiyyun yawmiyyun umrawiyyun jechuun jira. Umrawiyyun jechuun ka wayita malaayikaan sitti dhuftee bikatbi rizqii wa amalihi wa ajalihi jettee katabdu san. Sanawiyyun jechuun ka waggaan ramadaanni sitti dhufu kana kino ay keessa sii katabam ebalu warra jahannam. Halkan maraa utaqaa halkan maraa warra jahannam irraa bitamu jira jedhe. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam akka ramadaanni seenirra. Halkan aakiraa san jechuun hadiisni sun da'iif. Awwaluhu rahma awsatuhu magfiraa jechuun da'iifa sun dhiisa. Halkan maraa jahannam irraa bitaman halkan maraa. Ji'a guddaa kana rafta eessa raftame? Gariin namaa taraawiya bakkaatiniin salaate leeyliin hin jiru taraawiya malee hin jiru. Laa akkas jechuutti hin yaadina. Waytii maraa ammallee ittiin salaanni leeyliilee nima jira. Kanaaf baarakallaahu rabbi barakaa isin haa godhuu dubbii bareedaa. Hasanii Huseen ufu waamne malee Kadiir ufii hin jenne malee islaamummaa keessa jirra. Islaamummaan maal jetti? Salaata irraa maal jetti? Soomana irraa maal jetti? Hajji irraa maal jetti? Salaanni keenya kun akkamii fayyaa ta'a? Maal jetti? Shuruuxa qaba, arkaana qaba. Yaa obboloowwan kiyya waa baradhaa. Mee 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 gadaantii mee numaan tuffatinaa gadaantii numa numa. Numa darasaatii xiqqoo. Numa darasaatii xiqqoo matana mee. Mee shuruuxuma salaataa akkami ja'a? Arkaanni salaataa akkami nuun ja'a? Yoo asirratti ba'anillee sheekotiin hin jirti. Waan ibaadaa keetitti rarra'u gaafadhu. Waan biraan gaafatin ala keessa baatee waan biraan gaafatin. Waa hedduu gaafata namni argaa jirra gaafii isaa. Waa hedduu argaa jirra. Faltiin fa'a udaan adurree fa'a sheeka maal kana fa'a gaafata. Laa waan ibaadaa keetitti rarra'u awwala gaafadhu. Waan si fayyadu gaafadhu. Sanillee hin gaafatin jechuu miti waan ibaadaa keetitti rarra'u beektaa. Waan salaata keessirraa hir'isaa beektaa. Waan salaata keessirraa balleessaayyuu beektaa. Kanaaf obboloowwan kiyya fa'lam fa'lam fa'lam. Laa wanni ani isinii dhaamu wanni ani isinii dhaamu wama abiddardaa gaaf tokko namni itti dhufee naa dhaami jennaan uma takka dhaamee. Suni maali? Suni maali? Kun aaliman aw muta'alliman aw saami'an aw muhibban walaa takun khaamisa. Dandeettu nama waa barsiisu ta'i. San dadhabdu nama waa baratu ta'i. San dadhabdu nama waa dhageeffatu ta'i nama jala taa'i. Har'a waan tokko yoo dhageette boroo maal dhagaye jettee qalbii namalleetiin si hawwiti bara boroo iftaanoo maal dhagaa jedhe. Xufeyl ibnu Amrii dhageettiin as islaamee bar dhageettiin islaamee gaafa inni biyyarraa dhufee Dows irraa dhufeetiin makka makka seenu warri Qureeshaa zu'amaa inni maal jedhanii nama maraattuu wayiitu biyya keessa jira ka jaarsaaf jaartii addaan baase ka biyya mara addaan baase dhiira abbootiin jira warra ammalleetiin qaraabaa addaan baase jira. Oduu isaan dhagayinii jibrii guura guuradhu jedhani. Ayi deebi'ee rasuulli rabbii beeytii irra xawaafaa jiran alayhi salaatu wassalaam. Yaa Tufeeyli hoo biyya akkana siin jettee mi'ee ati nama beekaadhaa mi'ee beek beekumsi shaa'iraa mi ati beekaa namaatiin aaqila namaatiin ee wanni inni dubbatu yoo gaarii taateen fudhatta yoo badaa taateen dhiiftaa dhiisi jibrii gurraa fudhadhu. Dhageeffate abboo kalaamni kalaama rabbiiti ka abboo quraanaa miire jechi jecha nabiiti alayhi salaatu wassalaam onnee seente gurra seente. Duuka abboo manatti gale nabiin alayhi salaatu wassalaam duuka deeme haga isaan xawaafa geessan. Mee waan reefi achi dubbattan narratti deebisaa jedhee bara abboo. Dhagayeetiniin abboo shahaadaa qabatee bara. Afreessoon namaa kun muhibban jaalataa ta'e yoo hin dhagayin illee nama diin jaaladhu nama sheekaa jaaladhu. Sa'iid ibnu Zaydi ashraa mubasharaa warra rasuulli rabbii saffaa tokkorra rakka ebalullee jan Abii Bakri yoo jannat Umar yoo jannat Usmaan yoo jannat Ali yoo jannata jedhee warra tokko saffaa tokkoffaa irratti nama kudhanii. Inni kun rasuula rabbiititti amana jedhee deemee abbaan ergama rasuulaa dhaga'ee duuti karatti isa qabatte yaa rabbi yoo ana na harramsite na dhooggitellee yoo abbootiin waan bareeda kana amantii kana na harramsitellee ilma kiyya hin dhooggatin jedhee hin jaalate laa. Ilma san rabbiin laala ammootiin ashraa mubasharaa keessa jira nama kudhanii rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam bashannansiise. Yoo jaalataa taate ilma keetiin rabbi jazaa sii deebi'a ilma keetiin. Kanaaf insha Allah asumarra isinirraa gabaabsaa kanaaf waa baradhaa sheeka jala deema. Raachuu naariin ani waan jiru sitti mee bara. Ila laal dhageeffadhu. Haga ati baatee kaatee as keessa osoo ati jirtu akkana jettee na mul'istee jennaan bayatillee jedheen. Wucce naan jennaan akka naan rabsite achi. Ufii naan jettee jennaan illee deebii kenneef. Yoo si bira dhuftee jettu maleekaa fakkaatti yoo si bira ala taatee jettu dammoo jinni nutti taate. Maal abbaa isii ta'uuf isii akkas taate. Haadha biraa itti qajeelchi qummuuchi wallaahi bilaa dhugaa jedha. Maakoof naan jedhee ofii na Nu barbaadee jechuu dhageeffadhu. keeti. Nu dhageeffadhu. Nama ati jaalattee si jaalattee waliin jiraattee itti kabajaa qabnaa fi hin kabajna borullee jechuudha. Maaliif si jechuun naa jechuudha. Oromummaa waliin qabnaa waliin haasofna. Garuu like tapha keessa afaan keessa waliin dhumne afaan keessa dammoo kan isin naan jette deebii kenneen malee wantummaa na isii xiqqeessa hin jiru. Eenyullee eenyuun ka xiqqeessu hin jiru. Eenyullee eenyuun ka caalu hin jiru. Nuti sooshaal Gabaatti miidiyaa irra amma ka dhumnu gilsii gilsii taphachuu walitti himnaa. qofa. Gilsii gilsii walitti himnaa. Isheef maakii wal lolsiisuudhaaf edda silaatii toonkolii dubbachaa. Dhiisiin siin No! jedha. Waa Dhiisii ila maqaa ila kee ila waan ila wal ila ila Kumaa waa dhiisii. waan ani irra aarsu Maa na waan dhageeffadhu. Waan ani irra beeku na dhageeffadhu. Asii guyyaa wayii maakii yoo argite itti hin maraatti bakka. Waa'ee maakii maakii maqaa maakii wanti itti dhabu cadhistee jennaan biraa maraatti akkas godhaa raadha. Ati mee dhugaa nutti himi amma. Neegaa Ati dhugaa nutti himi. No no no. Na si eegaa jirti. Haadha baakke. Nu asii dhugattee nu biraa deemuuf. Nu asii dhugattee si bira deemuuf. Neegaa Eh, a dhageettee mire? Dhageettee? No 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 dhageeffadhu hin deemin hin deemin. Qurxii nutti himta ati. Qurxii jechuun maakii fi sii keessaa kam filatta? Nutti himi. Tawalla irraa dhooqa. Bismillah. Lamaan isaanii siistariidha naaf. Garmaami Sister tola. siisteri bakka nama maraattee lafti siin martee akkana fiigaar na eegaarti karaa irratti akka akka nama qorra azantee. Jaabuu koo akkam jirta haadhoo koo? Raachuu raacheedha. Jaabuu Si akkam? maqaan kee raachuu moo raachee maqaan kee? Nagaa maal jechuudha? Ani raachuu jedha. Namni gariin maqaan isaa raacheedha naan jedha. Zooroo zooroo raachuun yeroo taqolammatudha maqaan koo raachee. Wallahi. Raachee. Okay. Ani garmaamu tola sin jedha bakka. Bakka yoo si eegaa jiraate deem rakkoon qabu. Garuu karaa deemaa jirtu kan irraa of eeggadhu. Hindi seentee warra hindii waliin nu aakshinii isaanii laaluu dadhabneerra lola isaan waliin girgirri waliin buusuuf. Ani afaan afaan koo guddifachuu faana haasaa bakka ani kun irraanfachaa hin jiran afaan hindii afaan koo guddifachuuf ani akka siistarii ta'uttan ishee ilaala. Akkamii Oromiyaa seente nutti himi. Oromiyaa akkamii seente? Ammoo waa waa baay'ee sirraa dubbisa beektaa fuula kee irra. Jaalladha. Wallahi hindii fakkaate yoo kolfufaa. Abbaan koo hindii irraa hojii fudhee Oromiyaatti na dhala. Abuuzubillahi mina sheexaan. Taa'e kanaaf akkana girgirri uumtare. Eh? Deemu Dubbii isaas hin jirtu deem bakka deem bakka deem turte. Innaa bakka inti baay'ee Eessa deemu? yaa bakka. Sargii Eessa deemu raachuu? Eegu jirti jedhaa haadha manaa isaa Ishee bira. yoom garuu. Sargii Shivaanii, Shivaanii. tikkeettii isin ergiteerti. Anaaf kuma. Eeshi baani. No, narraa cancel goote bara. Ani Raachuu. qoy ijo kuma kan na aarsee immoo kan na aarsee immoo ijoolleen keenya deemanii commentiidhaan Shivaanii gantu, Shivaanii gantu jedhu. No, Qoy Shivaanii no, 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 akkas hin keessatti jedhin qooda haadha. qabdi Nu ture moo? katabachuu jiru. Raachuu asitti ijoollee kennaa ta'amu. Ijoolleen keenya nu katabachuu jiru. Anaa raachuu isaanii warra social media irra jiru malee isin commentii irraan kolfitanii taphachuu waliin taphachuudha. Isinillee haaluma qara qabdaniif, kabajaa qara qabdaniif, dhageette, namni saba kamiiniyyuu kabajaa nu qabnu ofii qabnu itti mul'isuu qabna malee jibbaa itti mul'isina. Kanaaf waliin taphadhaa, commentii babbareedaa barreessaa fi yoo isin dhuftee itti baga nagaa dhufte, tap tap godhaa fi giiftii akkuma duraan kennitan kennaa fi waliin taphadhaa malee jibbaa itti agarsiisina. Isinis nama gaarii. Nu jechuun taphumaas social media irratti wal kolfisiisuu fi yeroo ittiin dheereffachuun malee jibbaa nu Afaan Oromoo fixxe barkumaa kan sidii waan mana wajjin bargarmaamu tole. Foon haadha koo dheengadda yeroo namni galu jibba jaamboo joote imimmaan jaalalaa isa jedhu banteetu teessee buusi. Mana bakka afaan Oromoo bartee fi. Raachuu. Naati garaa gagga atus atuu bu'aa nutti hojjirta bara taragaagge jaalatti dhugaadha si qabdee jirti. Bu'aa nutti hojjirta taragaagge nutti. Bareedaa bara ande haa baree warra irraa qabu rakkoo hin qabu bar maal ta'e jettaan. Ay, Oromummaa qabdi, sabboontuudha. Bakka Kalas. jabeeffadhu. Ati gosa warra Hindii keessaa gosa kami ati? Ani Panjaabi. Namichi dhugamaa Hindiidha wallaahi. Wallaa amma si xaraxaru jira raachuu. Silaalee silaalee silaalee. Garas hindi haa galu dhiisin. Akkas wayyaa. No, mucattiin hin Akkuma kun bareeddi. eegaa jirti ishii nagaan bulaa hunduma keessa Naa dhageeffadhu raachuu. baay'een isin kabaja. Mucattiin hin bareeddi garuu hinaaffamaa si wali walichiisu akkas godhe malee mucattiin hin bareeddi. Ati push push. Yaa qajeelchisee qabadhu. Galatoo manaa jiraadha ishii. Gammee Garuu koo. Yaa. kanumaa Naa taasisu bilbilaadhoo koo. Maatii biratti safara maatii ta'a maatii Dubaay asitti immoo argina. tikeettiin isiniif murameera barra. Akkum ta'u akkum ta'u godhaatii kottaa ka. Rakkoon hin jiru. Kan kumaa cancel jalaan godhin jedhiin itti himiin cancel gootee. Ittani mamma deemeen itti hime bakka. Abshir, abshir. Fataa jedhi bakka. Ciao. Yes. Jaboo! Welcome, my brother. Jabuun the house. Abbaate Karaa hidhu jirta warra garee fuutana. Dhagaa baay'ee sii darbu. Maraachisee baasee baraana baraa arrabsee. Jaajila deemte booda turte. Maa bannaati mucaan haadhee mudhiisu maal jedha. Maa wanni eenyu Achi jaaladhaan kaa. artistii kenna kana, eenyu artistii kenna kana, guutaa. Yaa. Kan inni fuudhe kana eenyu maqaan isaa? Oh. Guutuu. Maqaan isaa harkaa nama dha. Guutuu. Guutaa. Eenyu yaa hawwaan hawwaa siin hawwaa hawwaan hawwaa. Maqaa isaa afaan irraa taa'ana jalaa bade beekte. Guutuudha bara. Guutuu. Yaa guutuudha, yaa guutuudha. Guutuu. Ish. Yaa isa inni bakka inni isatti warra jaraati beektaa, mucattiin sababa saniif bakka durillee soddaateen. Firee deebisnaan jedhan, firee isinii deebisaa qabaame, firee nu deebisee dhaara. Samii firee. Guutuu. Falmattuu isiniin fiduu, ani falmattuu ta'e. Falmii ilaala abbaati, welcome. Bum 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 biraa dhufte abbaati. Sababa saniif. Welcome, falmattuu. Hi, welcome. Hi guys. Hi Gamme. Hi Kumako. Welcome. Mucaa kana hin Hi beektu? Jabu. Singleedha mucaan haga ammaatti gana maantana dabalii ta'uuf tafalee singleedha. Argitu Wayne. kolfi jira. Isin kawaale. Push family. Raachuun jabaadha. Can we play? Akkasii bakka sareetii nagaa annaa turi, jabaadhu ayyee. Rofa liqeeffadhee akka isin ergu beekaa, birrii hin qabu. Eeshi bakka dhaleetiyya dhaleetiyya liqaa rabbi si haa baasu, mucattiitiyya buddeenni kee olaa deemu, amiin jedhime eewaada. Amiin, amiin, amiin. Amiin. Akkasii bakka jabaadhu, nagaa annaa oli sareetiyya. Okay. Of guys, kolfaa ooltanii biraa. Huh? Huh? Kolfaa ooltanii miree homaa nan bifanne waan mana kaa'anne hunduma gadi isinitti xuruurree hadha. Kuni afaan biyya keenyaati, warri hin beekne, warri afaan maal ejjettan? Afaan naannoo Arsiiti. Warri Arsii akkanatti taasa. Okay. Mucaa, wallaahi mucaa kamii? Abbaa kiyya, subhaanallah, mucaa jetti jalatti. Maali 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 jiran? Mucaa miti bara, abbaa kiyya. Wayyoo.